Hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyo haala bakka jirtanitti sinifaa baay'atu akkam jirtu nagaadha. Nutis jirra nagaa keenya galanni gooftaatti tolu akkam isin nagaa jirtu hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaa jirtan nan badee walirraa babbanne jechuudha. Nagaa amma haadha mucaa ta'een jira xiqqoo biiziin ta'a jechuudha. Kana dura sinitti meera mucaa naman qabu nama immoo zimmi jedhee dalaalaadhaan fidachuunis xiqqoo hin ulfaata. Ammanas immoo makoodhummaa hin qabu jechuudha. Hojiin mana koo yeroo baay'ee ibsaattan fayyadama waan ta'eef wanta mana natti ulfaatus hin jiru. Kanaaf jedhee namas hin fidanne jechuudha. Yeroo duraa immoo mucayyoon ani qabu immoo barumsa itti deemtee kanaaf jechaan biizii ta'a jechuudha. Qubaa kiyya waan ta'eef daa'imni hin raftu daftee kaatii. Bakka yeroo isin raffistanii deemtanii waan ta'e hojjettan mucaan hin ka'a. Yeroon hin jiru jechuudhaan dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafan badee malee waa biraatiif miti. Nagaa kooti mucaan kunni nagaadha. Rifeensa koo immoo hiikkadhee miiceen jira jechuudha. Innaa akkasigaa rifeensa namni mataa naa ishimu manumatti dhufanii naa ishimu. Garuu rifeensa har'a miiccadhe jechuudha. Danda'ee amma ji'a lama guute ergasii miiccine mataa koo achumatti handhaadhaatti deemaa ture. Maazariin koos immoo dhuftee turte garuu dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo hojjechuun tasuma natti hin mijanne. Samuun isheen dhufte keessummaan nama safaraawwan adda addaatu natti dhufaa ture. Omaa isheenis immoo konkolaataa dhabdee karaarra turte jechuudha. Karaarra guyyaa lama bultee as geesse. Irreecha jala dhuftee jechuudha. Irreecha jala sun taane masqala jala dhuftee masqaluma oolte guyyaa lama bultee dhufte jechuudha. Garuu konkolaataan arganne. Maazariin kiyya karaa baadiyyaa jirti xiqqoo ishii ani akka kiyya birattan guddadhe isiniin jedheera. Maazariin kiyya achii dhufte jechuudha. Achii dhufte konkolaataa dhabdee gaafa sana katamaasaa bulte mannaara deemtee nama biraa konkolaataa dhabdeetu. Gaafa bultuusaa immoo ammas immoo karaa gudar beektoo ta'e osoo amboon gahin gudar bulte jechuudha intala ishii bira. Wanti isheen baatte mi'a ishiin baattee dhufte hundumaa baattee karaa irratti rakkataa ooltee dhuftee baay'ee dadhabdee na biras hin bubbullee guyyaa tokkitti bultee gaafa lammataa deemte karaarran bulee silaa si bira nan turaayyuu jettee kanaaf jetteetu. Maazariin kiyya yeroo hin arganne baay'ees na bira hin turre. Anis immoo gaafa isheen dhufte sanas immoo bakka hojii keessummaanis natti dhufaa ture sababa maazariin kiyya dhufteef namni ollaas immoo dhufaa ture waan isheen fiddee nama qammasiisuudhaaf. Omaayyuu natti hin mijanne. Osoo ishee yeroo baay'ee teessee viidiyoon hojjenna ture. Kanattan biizii ta'ee badeen isiniin jedhaan hordoftoota koo. Malee waa biraatiif miti nagaa keenya mucaan kollee nagaa isaatii rabbirraan nagaa isaatii maqaan isaa rabbirraadha yookiin hawwiiraa. Natiin ammoo ishee maqaa kana immoo natiin mucaa koo jalaan isiniin jedhaa. Kan kanarraan hafe nagaa keenyadha nuti jirra. Viidiyoo hojjechuun homaa baay'ee natti mijataa hin jiru jechuudha. Dhugaa jechuun yeroo maatii godhattan xiqqoo hin ulfaata yeroon argattanii osuma qoyam yeroon umman argadhaa yeroo bakka mucaan rafetti faanaan rafa'anis malee ammana viidiyoo hojjechuu maal jechuu wannoon ta'u jechuudha hin hawwu jechuudhaani. Yeroo mucaan koo guyyaa na rafetti on hojii fixadhee nan rafa'anis duukaa jechuudha mucaafaan. Kanaaf jedhee hirriba qofan natti mul'ata malee karaa viidiyoo hojjechuu waan akkasii uummata tokko natti mul'ataa hin jiru. Yeroo kanatti isiniin jedha. Malee nagaadhuma keenya hin banne immoo jirra nagaadha. Maatiin koo manni koo hundiyyuu nagaadha galanni gooftaatti toluun isiniin jedha. Har'a wanta isinitti agarsiisuu dhufe rabbirraadha kennaan dhufe baay'eedha jechuudha. Birrii mormaallee namni fideef jira. Garuu amma morma isaarra jira jechuudha isinitti agarsiisuudhaafi. Hidhatee jira. Birrii mormaa namni fideef jira. Isa biraan immoo kun akkuma argitanii
Kun wayyaadha. Kun wayyaadha jechuudha. Nuti wayyaa tokkoyyuu hin binne jechuudha mucaadhaa fi namatu fideef jechuudha hunda isaa ilaa argaa. Kun wayyaadha. Nama baay'ee hiriyoota lammiitu fideef jechuudha. Garuu ammayyuu namni dhufee na eebbisne hedduutu jira. Ganaa dhufanii na eebbisu jechuun ganamaa hin guutu jechuudha. Jireenyi Itoophiyaa immoo baay'ee ulfaataa. Qoya amma boru osuma jedhu namni tura. Nama komachuun immoo sirrii miti. Garuu namni dhufee na eebbisne namni nani beekuyyuu baay'eedhaan dhufna kan jedhanuu karaa fuulduratti gana baay'ee jiru. Hunduu hin dhufne jechuudha. Kan amma akkuma argitanii birdi libsiidha kunina. Birdi libsiidha. Kanas namatu fideef jechuudha rabbirraadhaa fi baaseen isin agarsiisa. Birdi libsiidha arga. Kanas nama fideef jechuudha. Argitanii? Birdi libsiin shi baay'ee ariitiidha jechuudha. Nama fideef kanas rabbirraan fira hedduu qaba jechuudhaan. Innaa isiniin jedha kunoo ariitiidha guddaadha iyyuu dhugaa hiikuudhaaf maal isinii godhachuuf malee kanas nama fideef jechuudha rabbirraadhaa fi amma immoo korroofaa jira. Innaa akkuma argitan kunoo argaa nama fideefi wayyaallee waan tokkitti wanti nuti binneef hin jiru jechuudha. Kuna argaa as keessaa kana ilaala. Waan nama ajaa'ibu har'a kennaa Ramasaan isinitti agarsiisuu dhufe. Akkan hin bannees immoo asuma isinitti himuu dhufe maaliif battee miidiyaarra maaliif battee namni jechuu dandeessu jedhee kana kunoo hedduu dhufeef jechuudha. Kunoo argaa. Garuu wanti namatti tolu namni yeroo fidu jechuudha. Aynata tokko hin ta'u jechuudhaan akka waan walitti himanii fidanii tokko aynata garagarii ta'a jechuudha carqiin isaan fidaniif. Amma namni kana fideef jechuudha. Namni kana fideef osoo akka tasaa kunis immoo kan fideef wal fakkaataa ta'e nama dabbara jechuudhaan. Innaa wal fakkaataa miti immoo kan carraa ta'eetu kunoo kennaan rabbirraadhaa dhufe baay'ee hedduudha. Kan ammoo akkuma argitan uffataa jira jechuudha. Kun as keessatti kan hin miiccamne illee baay'ee jira dhugaa. Bishaan nu dhufuu diddee bishaan torbee sadiidhaaf deema irraa amma ammatti namatu bishaan saantibaan bishaan naa waraabaa jira jechuudha. Fagoodha asayyuu bishaan hin jiru. Uffanni rabbirraa harii tokko ta'ee jira dhugaa. Miicuusaa miicameef hin beeku. Yaa'u daayiparii fayyadama waan ta'eef carqiin egaa ammanas na rakkisu garuu dirqama miicamuu qaba kan carqiin mucaa malee carqiin hin miicamne illee baay'eetu jira jechuudha. Carqiin rabbirraa kunoo kanas argaa. Innaa kennaan rabbirraa kana fakkaata jechuudha. Kun akkuma argitan birdi libsiin kaartooniidhaan dhufee fi namni birrii fideef illee jira jechuudha. Birrii morma isaatti hidhateera gaafa guddateen argitu. Amma rabbirraan nagaa isaatii maqaan isaa immoo rabbirraadha. Baraa isiniin jedhaan ishii. Akkanan isiniin jedhaa laayik sheer naa godhaa hin baduu nan dhufaa. Isiniin jedhaan jirtu isin miti. Innaa baqa. Ciao bye bye.